واجب لا لا در ناف دبينا كويس دبتني أنا قد يكون سينكم ورامو قاف الدوري أرمى كيساتي مقدسو أنا كيساتي وولي اللول على تريا تجري ولي اللول أمتي ورمو مرتون هذا ودبيتك قاف صنعين اللول هاي لسلاسة ولي اللول ده باني هاي لسلاسة دبران مانجسو دبري مانجسو اللول قاف مانجسو سانجر لمان وريار كسيه تجري إيه على تريا deebitee gaafa waliin lollu amma Tigreen gabroonfate wanni kun maal Oromoo maal fakkaata dubbii gaarii moo dubbii baddu jawaab ana deema waan jirtu subhaanallahi jarri kutaa takka rabbiin qulqullaa'ee nu kutaa kudhanii lama namni kutaa kudhanii lama kutaan tokko gabroonfate waan baddu takka waan Oromoo mallee qabnu waan biyyillee nu kufaltu waan rabbi birallee nama malaatiin ummata keenya mataa lafaa ol fudhadha walaata qabnu dubbii nama na dura dubbatee baraa fi keenya dura dabar waan isinii dhaamu laalaaf gaafadhaamee fi deebi'a waan mallee isin achi faadhuun baasan Oromoo tuuta kenniisaa lafa diimaatu gadhiisa afaaniin jettan malee garaa keessa isin hin jiru yoo silaa garaa keessa isin jiraatu kutaan takka ariisa dhaga'aan mukaanuu ofirraa ari'uu dandeenya gariin isaatti maxxananii isaatti ta'anii namni duwwaa amma eenyu Oromoo lammii wal fixu jiraam ala tiriyaan achi Oromoo fi kan irraa gaddee beektii Tigree tarmaa achi fi ammallee ganama kaan nama shan hin kennaa jettee isin irraa guuru hin kennitan ammallee hin diddanii agartanillee guyyaan hagana irratti qurquu yoo naa eegatanii hin dhufu guyyaan bishaan har'a isin dhufu har'a harkaa qabdan waan jiran afaan tokko ta'a ilaalatti ta'a waan aanetiin ummata san waliin gaafa san lollu ka ammoo ammallee deebi'anii isaan nu gabroonfatanii gabrummaa isaanii gabrummaa nama shanii jala teenne namni miliyoona 35 jala teenne waan fakkaatatiin ani harkatti koo qabachuu miti bilisummaan kana maleen argamu kana waan bilisummaan argamtuun kanaan argamu ammallee niyyaan argamu ammallee onneen argamu bilisummaa yoo jedhan keenya namni gariin maqaa isiitti yuun beeku bilisummaa wamsiin taateen beeku ka beeku otoo silaa inni keenya martuu beeyne waan xiqqoo tana namni qawwee ittiin dhawu dhaga'aa fi dullaan biyya keessaa ari'uu dandeenya rabbi sodaadha wanni namaa miti wanni bineensa isinuun beeytan gaafa achii bahullee waan isiniin jedhee baheen beeytan gobba keessatti waan isiniin jedhee bahe hin yaadattan gaafa isallee bakka itti wal lolle mara hin yaadattan namni biyya san keessa jirtan lola malkaa qarsaa ka hogorsuu jalaa lola warre ka bu'a karaa lola daannessaa ka gubbaa digra lola ittaanu ka bu'e ka gaara waleenso hin beeytan waan gaafsan bu'e waan ta'e hin beeytan ammallee lola ayraa qararriit irraa gabbuu waan hin ta'e hin beeytan hin beeytan ammallee lola malkaa meexxii hin yaadattan namni sun martuu yaadadhaa beekaa laala hin duune nu warrallee ma jira namni gaafsan achitti qaalli tokkotti nurraa hafe biyya tafe du'e mucaan tokko hin duune hin jiraarrallee ammallee akkasittiin deemachuun hin jiru ammallee hin haftu abba isii faana deebi abba isirraa goree lafii faana deebi nu ammallee kanaan deemu jira irraa nafnu kanaan deemu jira ammallee lamiin sun nu gumeefa waan isinii dhaamu sanii dhagaa sana dhagaftaniif galaaftoomaa ammoo waan isinii dhaamu if laala waan isin gabroonfataatillee laala waan nigdi isin loowwee fi addana gatata waan matooma isin loowwee matoomani fi adda deemmata tolee takkacha isinii ta'anii madaawweenaa jedhanii waa takkallee namoo gaafatu nugusa keessaan jedhanii nugusi ka waa dalagu ka waa mari'ate ka waa godhu isuma bira fuudhanii nama ajjeesan xiyyiiti man moonaa isaa keessan nama gam xiyyiitiin ajjeesan Oromoo moonaa isaa keessatti nama gam xiyyiitiin ajjeesan laalladha an dubbii fi har'a asirratti dhaaba wanni dibii asiniin jedhu hin jiru lafaa ka'a ila banadha akka ummatitti deemutti deema assalaamu alaikum Indigamne, indigamu